Daawattoota keenya oolmaa bultiin isin nagaa oduu qabannee dhiyaannee jirra. Anusmaan kumeeti. Godina Booranaa aanaadhaas jedhamutti lolaa hamaa humni addaa poolisii naannoo Somaalee hawaasa aanichaa irratti geggeessaa jiruun namoonni sadii wareegamuun himame. Magaalaa Mooyyalee keessatti ammoo barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Mooyyalee keessa weerartoota abdii illeetiin baratan tokko albeen waraanamuun beekamee jira. Dabalata qabna. Muddee Jaabara 2017 irraa eegalee lolli hamaan godina Booranaa aanaadhaas irratti geggeeffamaa akka jiru himame. Ganda Raaroo bakka dhaddacha babal'aa jedhamutti kan humni addaa poolisii naannoo Somaalee jiraattota irratti lola eegalan odeeffannooleen gamasii nu dhaqqabaa jiru akka ibsutti hidhattoonni badii irratti bobba'an kunniin baay'inni isaanii 400 ni ga'u. Guyyaa kaleessaa barii barraaqaa akka lakkoofsa biyyattiitti sa'aatii 11 walakkaa irratti uummata haadhu itti fufan. Namoonni sadii wareegamuu isaanii odeeffannootu nu dhaqqabe. Namoonni 15 ol ammoo madaa'uun himameera. Haalli aanichatti geggeeffamaa jiru garmalee ulfaataa ta'uullee beekameera. Iddoo lolli hamaan itti geggeeffamaa jiru san sababa neetworkiin qajeelatti hin hojjanneef odeeffannoo dabalataa argachuun ammoo daran rakkisaa ta'eera. Mootummaan wayyaanee lola qindaa'aa geggeessuun duratti ta'ee jedhee tajaajila neetworkii akka balleessee ibsamee jira. Haaluma walfakkaatuun weerartoonni kunniin magaalaa Mooyyalee keessatti rakkoo uumaa jiru. Barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaa magaalaa Mooyyalee baratanii gara mana isaaniitti deebi'aa jiran daandii gubbaa butanii fudhachuuf yaalanii turan. Barattoota sadii erga ukkaamsanii booda hawaasichitti birmachuun harkaa baasaniiru. Haa ta'u malee barataa tokko albeen waraananii miidhaa cimaa irraan ga'u jiraattuun magaalaa Mooyyalee takka OMN itti himan. Isaanii gammachiisaan hin jiru duuba qaraa sochii qaraa malee akka gammachi har'allee ijoollee tamaarii wayi qabanii waraananii maaliirraa fuudheedhaan suma harkaa qabna amma haali dansaanii har'allee dhakaachuun darbatanii qawweellee dhaanii jiranii waajjiin jiru. Akka isaan jedhanitti humni hidhate kun magaalaa Mooyyalee keessa namoota nagaa ukkaamsanii fudhachuun harawaa miti. Wanti kun marroo hedduu nutti deebi'ee jira. Kan ukkaanfamanii fudhataman akka looniitti gorra'amu ni ajjeefamu. Biyyuma keenya irratti gochaan ammeenyaa kun nu mudataara jedhan. Barattoota mana barumsaatti nagaan galan karaa gubbaa fudhatanii haala kanarratti raawwachuun biyyi mootummaa hin qabdu jechuun ni danda'ama. Guyyaa har'aatis erga barattoota bajaajii yaabbatanii gara mana isaaniitti galaa jiran butamanii booda qaamota federaalaatti iyyannee turre jedhan. Ijoollee tamaarii iskuula baatee bajaajii seentetti bajaajii saafuutee waantee achittiin dhaabatanii qabanii kasila deemanii gorra'uu fedhanii reebanii federaalii harkaaf ijoollee sadii qabanii har'a buusanii tokko waraana. Haala amma argaa jirru kanaan ilmaan keenya bobaa jalatti qabannee jiraachuu malee faladhamneerra. Yoo ijoolleen keenya manaa bahan qalbiin teenya kaatee dhaabbatti garaan haadha da'ee laafaadham. Ilmi kiyyana jala ajjeefaminaa jennee hedduu yaaddofna. Biyya akkanaa keessa jirra. Rakkoo kana qaamni furmaata itti kennu jiru. Haala yaaddeessaa fi suukkaneessaa keessatti argamna jechuun ibsanii jiru. Jechifaa ijoolleen cabsanii waraananii lakkaa'anii madhanii jechifaa daa'ee jiraan deemnu akkattiin jiraannu rabbuma beeka. Haala suukkaneessaa rakkoo jirra rabbuma beeka rabbi nu jiraachiseenuma jiraan. Jiraattonni magaalaa Gincii namoota hojii basaasummaa irratti bobba'uudhaan hawaasa miidhaa jiran irratti tarkaanfii fudhataa akka jiran beeksisan oduu kanaaf itichaa guddata. Warreen kaayyoo saba isaanii dhugoomsurra akeeka diinaa milkeessuu irratti fuulleffatan irratti tarkaanfii barsiisaa fudhachuu eegallee jirraa jedhu jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaa Dandii magaalaa Gincirraa. Dubbisne tarkaanfii kana fudhachuu keenya dursinee kallattii garaagaraan bifa manguddummaadhaanis ta'e Oromummaan. Gorsinee turre garuu gorsa keenya dhaga'uudhaan kaayyoo dhaloonni itti wareegame dhugoomsuu irraa abjuu diinaa dhugoomsuuf halkaniif guyyaa irratti jechuun carraaqu. Kanaaf tarkaanfii kana isaan irratti raawwanne jechuudhaan kan dubbatan jiraataa magaalaa Ginciiti.
yeroo darbe makiinaadhaan wataddaroonni lamaan tokko rukutamanii tokkonnuun sana du'e. Dabalataan immoo kaleessi galgala naannoo sa'aatii sadii namichi kanaan dura deebi'us dhibee ala yeroo hundumaa uffata wataddaraa uffatee uummata miidhaa turee fi paatiroolii isaaniitiin deemaa ture. Inni yaada isaa deebifachuu dhibee uummatas miidhaa barrii namaa cabsaa waan akkas akkasii waan turee fi harkaafatti haaluun barbaachisuun galgala amma eegamees yoo ta'u baatu irratti fudhatamee jira. Sochiin warraaqsa boromoos ta'e diddaan barattootaa kan eegale yeroon isaa fagoo ta'us magaalaa keenya keessatti sadaasa 12 bara 2015 fincilli adda durummaan eegaluun keenya akka basaastota wayyaaneen xiyyeeffannoon eegamnu nu taasisee jira jechuun illee ibsaniiru. Nuyis wayita fincila karaa nagaa taasisaa jirru kanatti namoota abjuu saba isaaniis ta'e dhuunfaa isaanii qaban hedduun wareegamaniiru. Baay'een isaanii immoo amma iyyuu manneen hidhaa garaagaraa keessatti dhiphinaaf gidiraa adda addaa keessummeessaatti jiru. Kana hundaaf immoo sababni warreen kaayyoo sabaaf jiraachuudha. Ergama diinaa raawwachuuf warreen dhamaaniidha. Isaan kana barsiisuuf immoo tarkaanfiin akka kanaaf fudhachuun hedduu murteessaa ta'uusaallee dubbataniiru. Kalootaanis achuma magaala jechuma keessadha. Magaala hundiitii fi maqaansaa Kaasuu Soorii jedhama. Inni magaala jechumatti galatee guddatee fi maatiinsaas achuma. Amma tokko isaan kaanis gorsanii kan gorsarraas hin deebine waan ta'ee fi yeroo baay'ee dhumaatii ijoollee fi daandii kan saaqaa turedha. Tarkaanfiin irratti fudhatame tarkaanfii rasaasaan rukutame meeshaadhaan kan inni rukutame rasaasaan miila isaarra rukutame amma riifariin barraa'ee gara Finfinnee jira. Tarii isin maal dhaamtu yookiis maal gorsitu namoota osoo sabni kaayyoo dhugaatii aggaamaatti jiru namoota akkas fuuldura dhaabbatan kanaaf maal dhaamtus akka jiraataa naannoo sanaatti? Isa duwwaa miti ani isa fakkaatanis baay'eensaa jiru. Isa duwwaa osoo hin ta'in irra jireessa isaanis baay'eessaanii jiru. Ammas deebisan immoo lalisaa jiru akkuma duraa mul'achaa jiru. Jechuun kaabinoon amma isaan kaa'anii jiran kaabinoota xurasaa bahuu danda'anidha malee warreen yaada durii baatanii deemanidha. Isaan kunis yaada isaan irraa deebisanii yoo deebi'uudhaa baatan qarraan kun akka isaan eeggatudha. Naa yoo waliin ta'an immoo waanti hundumtuu sirrachuu danda'a. Yeroo kana keessatti waliin tarkaanfachuurraan kan hafe deemsa gadhee deemuun immoo balaa gadhee akka namatti fidu beekanii namni hundumtuu deebi'ee gara daandii isaatti akka hojii isaa eegalu. Obbo Kaasuu Soorii dhalatanii kan guddatan magaalaa kana keessatti ta'anis sabaaf guddatan osoo hin taane saba isaanii irratti hojii jal'inaa raawwachuutti guddatan. Kanaaf tarkaanfii garaa jabeenyummaa kana isaan irratti fudhanne. Warreen akka Obbo Kaasuufaa ammayyuu saba keessa jiru. Isaan akkasii immoo karaa irraa maqsuun kaayyoo wareegamtoota kaleessaaf har'aa dhugoomsuuf dirqama oromummaa qabna jechuudhaanis kan hubachiisan jiraataa magaalaa Giinciiti. Ansi dhibu irra jireessa oduusaa jira malee hojii isaa miti mul'achaa jiru. Haala aannaa keenya magaalaa kana gubbaarratti kan mul'achaa jiru namoota bara 80 jalqabaa mirisa ta'anii jiranidha kan hojii kana eegalee hojii kana socho jiranii. Isaan kanadha amma deemanii ijoollee kana bata qoodanii jiru amma haala adda addaatiin haala isaatiin kenneen ture. Iddoo sadi qoodanii jiru ijoollee naa ta'uuti deebi'anii amma yaada tokko uummanni akka yaasuudhaaf yaalii akkasii gochaa jiru haala fayyidaa garaa garaati. Mata warra gurguddaas qabatanii deemu yaalaa turanii. Amma haa ta'uuti ijoolleen amma tokko tokko irra deemanii yaada wal hubannoo kennuudhaan aadaa garaa garaatiin waliin taphatanii dhimma gaariitti gara gaariitti deebi'aa jiru. Amma tokkummaan isaanii irra caalaa cimaa jira. Innaa isaan waan biraadha iyyuu kan isaan kaayyessaa jiran kaayyichi tokkummaan ijoollee akkuma jiru jira. Hidhaadhaan isaan qaban uummatni samma baree dammaqeera. Wanti sochoosu jira jedhee natti fakkaatudha. Wanti wanti ijoollee kana hin beekseeraas waan hin jirree fi isaan amma bakkee sadiitti qoodanii magaalaa bakkee sadiitti qoodanii akka isaan sochiin isaanii Godina Wallagga Lixaa Aanaa Sayyoonoolee magaalaa Geecoo keessatti mormiin geggeeffamaa akka jiru jiraattonni dubbatan. Qondaalonni nageenya aanichaa aduu dilbata dhufu ayyaana Irreechaa laga Meexxii jedhamutti ayyaaneffamuuf jiru hanqisanii qindeessitoota ayyaanichaa waan hidhaniif jecha kan mormiin eegale bal'ina qabna. Ayyaan Irreecha laga Meexxiitti irreeffatamu erga sirni gadaa Oromoo harkaa dhaalamee kaasee addaan dhaabbatuun isaanii yaadatama. Jaarraa dheeraaf erga addaan citee booda dhaloonni amma seenaa bade deebisuuf carraaqii guddaa taasisaa jira. Haaluma kanaan aduu dilbata dhufu ayyaaneffamuuf qophiin martii xumurame osoo jiru qondaalonni nageenyaa aanaa Sayyoonoolee qindeessitoota ayyaanichaa hidhuun wal qabatee mormiin geggeeffamaa jira. Namoonni ayyaana Irreechaa akka ayyaaneffatamuuf qindeessaa jiran haga gadi lakkifamanitti mormii kennarraa duubatti hin deebinu jechuun
didda isaani dhageessisaa jiraachuu namni nuti dubbisnes kanuma nutti himan. Mormii guddaatu ture amma namoonni qindeessitoota ayyaana kanaa warri turanii gama isaan gadi muuzifamanitti kuni mormii keenya hin dhiisnu jedhanii mana barumsaasaa harkaa lammaffaa haroogee jira kan mormii kanarra ture kutaa talgaffaa fi kutaa kurnaffaadha jechuudha. Namoota jedhaman maqaa erga nuuf himanii booda ammayyuu mormiin geggeeffamaa jiraachuullee ibsan. Kanuma walqabatee qindeessaa ayyaanichaa kan ta'e barsiisaa daandii kan jedhamu akkasuma Alfakii Huseen kan jedhamuu fi akkasumas ogeessaa dhaadha Saamuul kan jedhamu qabamanii hidhamanii jiru. Saatii kana hidhamanii qaba jiranii jarri kun gadi nuuf hariifaman kan jedhudha. Namoonni qabamanii hidhaman kunniin waajjiruma poolisii aanaa isaanii keessatti haa ugguraman malee namootatti akka mul'annee dhoorgamaniiru jedhan. Ani amma isaanii namatti iyyuu mul'atanii waajjira poolisii geessifamanii jiru namatti agarsiisanii dhoofamanii jiru isaan amma iyyuu hin baane amma iyyuu amma sammaa kanatti. Akka jecha nama kanaatti sababaan hidhamiinsa namoota keenyaa badii tokko maleedha garuu qaamonni nageenyaa aanaasaa yoon oole wayita ammaa sodaa nageenyaa waan qabaniif jecha kan namoota keenya hidhan jechuun namni kun ibsanii jiru. Akkaatitti reeffa dhabne waan ta'eef rakkoo nageenyaa uumuu danda'a. Seenaa fi haala naannoo kanaas akkamiin beektuu waan jedhamu wayiidha. Bakki ayyaanni Irreechaatti ayyaaneffamuuf yaadame sun malkaa laga Meexxii jedhamu akka ta'e simaniiru. Lagni Meexxii sun godina Wallagga Lixaa fi godina Iluu Abbaa Boor kan wal daangessudha. Hawaasa godinaalee lamaan kanaaf giddugala kan ta'e lagni kun walitti dhufeenya hawaasa keenyaa kan dagaagsu. Hariiroo jaalalaa fi tokkummaa kan cimsu akkasumas aadaa duraan laaffatte kan deebisuu fi walitti gudunfu gara fuula duraattis tokkummaa keenya kan jabeessu ta'uu itti amanna jedhan garuu qaamonni walitti dufeenya saba keenya irraa amantii hin qabnetu danqaa nutti uumaru jedhan. Godina Iluu Abbaa Boor fi godina Wallagga Lixaa kan daangessu bishaan Meexxii jedhamu tokko jira. Bishaan guddaadha. Haroodha achi irreeffatamuuf ture. Halluu hundi yoo achitti qindaa'e kan inni jiru daangaa godina kana lammaniirraadha. Iluu Abbaa Boor keessa kan jiran achi as jedhanii akka isaan irreeffatanii akkasumas Wallagga Lixaa keessa kan jiran itti jedhanii asii iddoo tokkotti akka irreeffatamuufidha. Giddu galeessa godina lammaniidha. Bishaan Meexxii kun achirra ture. Akka jecha nama kanaatti waajjirri dhaabaa fi waajjirri nageenyaa aanaa isaanii. Ayyaana Irreechaa kanaan dura waan asitti ayyaaneffatame hin beekneef isiniif hin ayyaamnu jechuudhaan kan ugguran. Akkuma beekamu aadaan sabni Oromoo duraan qabu sirna mootota abbootii irree darbaniin harkaa dhaalamee ture. Sirni bulchiinsa ammaatis sirnuma duraa san shaakalaa jiram. Dhaloonni ammaa garuu seenaa aadaa duudhaa fi eenyummaa duraan harkaa dhaalamee deebisuuf carraaqqii jabaa taasisaa jiram. Haa ta'u malee uggurris nutti hammaataa jiram. Wayitaa ammaa sabni Oromoo alaa fi keessaan wal hubannaa jabaa irra gahuudhaan aadaa isaa duraan badde deeffachuuf tattaaffataa jirutti gufuu nutti ta'uun fudhataman qabu jedhan. Kanaaf aadaa keenya badde deeffachuun dirqama nurraa eegamu jechuun addeessaniiru. Kanaan dura irreeffatamuun kan inni hin barbaachifne fi hin barbaachifne otoo hin taane yeroo sana dhaloonni qubee ammaa kun of baree hin jiru aadaa isaa maal isaa hin beeku amma uummanni Oromoo tokkummaadhaan ka'ee ergii aadaa seenaa isaa qoratee booddee dhaloonni qubee kun baratee seenaan isaa kaleessaniin gaddaama fakkaata seenaan isaa amma ammoo maalidha kan jedhu ergii adda baafate booddee irreechi kun irree Oromooti aadaa ofii seenaa uummata Oromoo ta'uusaa calaqqisiisaa ergii hubate booddee dhaloonni qubee kun asittis nuunis nu barbaachisa waan ta'eef nu hundeeffame ayyaanni kun asitti irreeffatamuu qabaa kan jedhu qeerroonni walii galee kan inni murteeffate jechuudha. Wayita dargaggoonni martii mormii geggeessaa jiranitti humnoonni tikaa wayyaanee akka isaan bittinfaman taasisaaru jedhan. Ijoolleen barattoonni hiriira nagaa ba'an kun battanamanii akka isaan deemanidha kan taasifamee jiru. Baay'een isaanii amma ijoolleen daandii gadhiisanii jiru katamaa gadhiisanii jiru ba'aniiru. Tarkaanfii barattoonni fudhatan garuu barnoota amma barsiisaan kun mana hidhaa kanaa gadi ba'uuti nuun barnoota hin barannu waan jedhu wayiidha. Tarkaanfii isaan fudhatanii boris mormiin kun itti fufee akka hin ooludha kan beekamaa jiru. Ayyaana Irreechaa laga Meexxii irratti dilbata dhufu ayyaaneffamuuf karoorfame. Ammaaf hafus garuu torbaanota sadiin dhufutti ayyaaneffamuu akkan oolles namni kun dubbataniiru. Jiraattonni godina Harargee Bahaa aanaa Gooroo guutuu qondaalota aanaa tokkotti jibbaman gara aanaa birootti jijjiiruun faayidaan ni argama jedhanii yaaduun dogoggora jedhan itichaa guddataa dabalata qabaam.
Jiraattonni godina argee ba'a aanaa goroo guutuurraa dubbisne akka waayimmanii fi manitti mootummaan wayyaane namoota iddoo tokkotti sabaan jibbaman gara iddoo birootti dabarsuudhaan muuduun umurii bulchiinsa isaa dheereffachuuf yoo taate malee sabaaf bu'aa buusuuf miti jechuudhaan komatanii. Godina Harargee ba'aanaa goroo guutuun amma yeroo amma gaggeeffamaa jiru kun gadi fageenya gaggeeffamaa jiru. Kana malees namni amma dura aanaa kana bulchaa ture obbo Abdullahii Mahammad kan jedhamu qarshiin baqattoota irraa waliin qabame. Harargaa 28 keessaa guuramee magaalaa lamaa jimuudha. Qarshii kanarra baqattoota arrabsii qarshiiwwan fudhatee deemuudhaan. Amma asuma irraa raasanii magaalaa biraa geessanii xisatti jijjiiranii nama biraaf aanaa fadhiif chaachuu kan turanii amma aanaa goroo guutuu irra godhuudhaaf yaalii isaan gaggeessa jiran hooggantoonni godina irra taa'anii dhuma bakka dhimma isaanii xiqqachi waan akkanaa dalagaa jiranii beekte. Kun akkamitti ta'uu danda'aadha amma kan Gochaan raawwatamaatti jiru kun bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa jala waan dhokate natti hin fakkaatu kan jedhani jiraataan aanaa goroo guutuu kun mootummaan wayyaane sobaan uummata burjaajessuuf yeroo yaalaa jiru kanatti oppiidiyoon waliin ta'uudhaan maqaa Oromummaan saba isaanii goomsuu irraa of qusachuu qabu jechuudhaanis waamicha isaanii dhiyeessaniiru. Namni amma isaan aanaa goroo guddaa fayyadamu jiran kun nama aanaaf godina argiif aanaaf hojii keessatti uummata keenya biyya diinaatiin nyaachisaa kan turedha. Ammaas kan deebisanii aanaa karaa kan godhu deeman. Namni kun maaliif haaromsi gadi fageenya akka mootummaan naannoo Oromiyaatti gaggeessaa jiru maaliif aanaa sarara gadi gaggeeffamne aanaa sirriidha. Uummata keenya maaliif diinaatti nyaachisuu barbaadan. Shira taa'aa jiru kana maaliif mootummaan naannoo Oromiyaa qofa qabaatee dhimma kana gadi fageenyaan aanaa sarratti dalagu qaba. Fakkeessaafuu aanaa godinoota Harargee baarratti aanaa sarratti irra dalagu qaba mootummaan naannoo. Dhimma kana gachaa walitti gochiisuun irra dirqama ta'a. Kana malees asitti amma fakkeenyaaf namni aanaa goroo guddaa keessatti qarshiin mootummaan naannoo Somaalee buqqee qabattoonni sirraa buqqee kun gargaarsi isaanii wal qabaa jiru kan bulchaan aanaa goroo guddaa obbo Abdullahii Mahammad maaliif qarshii dhahumsiisaa inni yoo seeraa maaliif hin gaafatamu. Seeraan hin jirre moo waaniif maaliif qarshiin baqattoota kana eessa akka seente amma ammaatti hin beeknu waan jiraattonni aanaa goroo guddaa keessa kan jiran. Dhimma kana osoo jiru fuudhanii asirraa hojii jiru bootaa jiru faayidaan qabdu godina Harargeebaa aanaa Abdullahii irratti isa kana geessan asitti immoo uummata keenya kana. Caala akka godhutti amanna ammas beektu garuu ta'ee wal jijjiirraa osoo hin ta'een haaromsa gadi fageenya sirriitti ilaalanii kan nama qabudha kan hin jedhu. Miidiyaalee irratti haaromsa gadi fagoo kan jedhu dhageenya kaayyoon isaas gaarii akka ta'etti hubanna kan jedhani namni kun haaromsi gadi fagoon kun aanaalee godina Harargee ba'aa keessatti dantaa sabaa irratti kan fuulleffate osoo hin taane dantaa qondaaltota wayyaanee tiksuuf waan karoorfame fakkaata. Kanaaf haaromsa isa miidiyaa irratti dhageenyu sana gidduu keenyatti qabatamaan arguutti barbaannas jedhaniiru. Lammiileen Oromoo 1500 ol naannoo Somaalee keessaa qabeenyaaf qe'ee isaanii dhiisuudhaan buqqaanis uummanni waan qabuun isaan bira dhaabbachuuf carraaqus qarshii guyyaa rakkoof walitti qabamte nyaachuun garuu imaanaa sabaa cabsuudha jechuudhaan illee dubbataniiru. Kaayyoo uummata keenya kan naannoo Somaalee irraa buqqee kana gargaarsaaf kan walitti qabame. Aanaa kana keessatti immoo araddoota 28 fi magaalaa lamarraa walitti qabame. Qarshii kanarraa immoo qarshii kun hanga muraasa tokko malee qarshiin guutuun qarshii 1600 fi walitti qabame. Amma 1200 fi waamalee jiru kan hin jechuu dadhagoo jiru amma ijoolleerraa. Yoo Oromoo ta'e Oromummaa yoo itti dhagaamte maaliif shira kana shira diinaa wajjin tokko ta'e uummata Oromoo irratti jala. Inni immoo seeraan gaafatamu maaliif dabaadha. Ilmaan Oromoo 1500 ol naannoo Somaalee keessaa buqqa'uudhaan godina Harargee lixaa aanaa Masalaa keessaa qubsiifaman wayita ammaa xiyyeeffannoo dhabuu isaanii hordofuun mormiin gaggeeffamaa jiraachuun himameen iticha guddata. Ilmaan Oromoo 1500 ol naannoo Somaalee keessatti qabeenyaaf qe'ee isaanii dhiisuudhaan buqqaan aanaa Masalaa manneen barnootaa adda addaa keessa qubatanii jiraachuu isaanii maddeen gamasii dubbisne OMNitti himani. Ilmaan Oromoo kanneen simachuu fi qubachiisuu irratti hojiin akka aanaattis ta'e akka jiraattota naannootti hojjetame gaarii ta'us xiyyeeffannoon gama qaamota bulchiinsa godinaa fi naannoodhaan jiru garuu laafaadha jechuudhaan komatu. Xiyyeeffannoon qaamota bulchiinsa olaanoon isaaniif kennamu dhiisuun immoo mormiin akka ka'uuf sababa guddaa ta'ullee ibsaniiru. Warreen Oromiyaa gosa adda addaa bira arfanii uummata kana dhahamuuf deeman haalli dhugaatii agarreenii jiranii ammoo gara beelaatiif gara hiriiraatii jedhamanii ammoo hanqina uffataa fi waan adda addaa kana uffataa fa'aa qabanii hanumarraa fa'uudhaan irra fiigaa isaanii dhageessaa turan ganamarraa haasoo yaa'an isaa toora faafa deeti kana dhufa laaruu toora faafa deeti hanumaan kaanii irraan dala fiigilee dhageessanii manni fi qeerroo fi manguddeen biyyaa dura baate. Yeroo sijiiraan ni jiraatanii akkaan sijiiraan ni jiraatanii wajjinaan jiraannaa wajjinaan diinaa fi jiraanii manguddeen waan dura baanee deebisanii jiranii.
hiriira mormii guddaan guyyaa har'aa mudde torba bara 2017 gaggeeffamuu isaa hordofuudhaan bulchiinsi godinaa wayita isaan baatilee sadan darban asitti rakkoolee hedduu keessummeessaa turan callisaatti ture har'a meeshaalee garagaraa konkolaataa 10 fe'anii fiduun isaanillee itti aantummaa dhabuu isaanii kan agarsiisudha jechuunillee jiraattonni komataniiru. Ilmaan Oromoo kunneen qabeenyaa horatanis ta'e miseensa maatii isaanii irraa adda ba'uudhaan manneen barnootaa keessatti rakkoolee hedduu argaatti jiru kan jedhani namni dubbisne kun mootummaan bulchiinsa naannoo Oromiyaas akkuma jiraattota naannoo kana shira mootummaa wayyaaneedhaan saba keenya irratti raawwatame kana furuu irratti dirqama Oromummaa qabu jechuudhaanis hubachiisaniiru. Barattoonni Oromoo 17 yuunivarsiitii Jimmaarraa tibba kanaa hidhamanii turan dhiyeenya kanaa manni murtii bilisaan gadi lakkisuun himameera. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Yuunivarsiitiilee Oromiyaa hedduu keessatti diddaan geggeeffamaa jiraachuun beekamaadha. Mormiilee barattoonni Oromoo dhiyeessaa jiran moggattii kan dhiisee mootummaan wayyaane hidhaa fi doorsisa ammoo hujumaata taasifatee jira. Haaluma kanaan barattoota Oromoo yuunivarsiitii Jimmaatti baratan gaafilee adda addaa dhiyeeffataa turaniiru. Qormaanni COC fedhii kenna malee maaliif nurraa kaafamuu dhabe? Kun maaliif nurratti fe'ama? Wayita nuti gaaffii seeraa gaafannu deebiin maaliif kennamuu dhabeen gaafilee isaanii ture. Garuu deebiin isaanii hidhaa ta'e argameera. Barattoota gaafilee fi mormiidhaaf kakaaftaniirtu jechuun tibba kana meen kaampaasii keessa barattoonni 12 yoo hidhaman mooraa teeknoloojii irraa 5 hidhamanii turan amma garuu manni murtii bilisaan gadi lakkisuu barataan nuti dubbifne tokko OMN itti meera. Meen kaampaasii irraati kan barattoota 12 hidhamee ture mooraa teeknoloojii immoo teeknoloojiidha as barattoota 5 hidhamee ture guyyaa 4 hidhamanii gaafaa jumaataa gaafa isaan ba'an deebisanii guyyaa ixaasaa deebisanii qabatanii jechuudha amma ba'anii jiru bakka manni murtii bilisaan isaan gadhiisee jira barattoota kana. Barattoonni hidhaman kun badii tokko maleedha kan jedhu barataan nuti dubbifne gaafilee dhiyaataa turaniif hunda keenyatu gaafateem garuu barattoota adda durummaan cimina qaban adamsee hidhuun amala mootummaa wayyaaneetiin inni kun yuunivarsiitii Jimmaa qofarraa osoo hin taane akka guutummaa Oromiyaatti kan wal fakkaatudha. Yakka sobaatiin hidhamanis garuu manni murtii bilisaan gadi nu lakkiseera jedha. Ijoollee keessatti ijoolleen kun dhageettii qabdu jechuudhaan kan isaan hidhan malee barattoonni kun homaa tokko badii kan wanta balleessan hin qaban achii kan isaan irratti hinkinaa godhan garuu irratti murteessuudhaaf ragaa irratti qabaatan ijoollee kakaasu jechuudhaan. Mormii fi diddaa barattootaa tasgabbeessuuf jecha mootummaan wayyaane ammaaf barattoota kana gadi dhiisu malee gara fuula duraatiif wabiin amansiisaan hin jiru. Dhugaadha kan isin jettee wantan amihiin hin jiru kana maaliif yoo jette hojiin mootummaa kanaati malee akka qaba wayii godha. Amma bilisaan gadhiiseera jedha garuu boor immoo qabeenya nagaa keessatti ijoollee kana darbuunis akkasuma waan isaanirraa eeguniidha amma abdii tokko iyyuu hin qabne amma ijoolleen kun bilisa ba'an jenneen. Yuunivarsiitii Jimmaatti adeemsa baruu barsiisuu eegaleera jechuun gama miidiyaa biyyattiitiin dabarsus garuu barataan nuti dubbifne haala kanaan ibsee jira.
agamati barattoota waggaa shanaffaa yookaan giraajuwetii kilaasitti barachaa jira. Akkasumas waggaa tokkoffaa keessaati kilaasii tokko keessa baay'inaan nama 80 keessaa nama 50 yookaan gara 10 aga kaantu baratamallee guutummaa guutuutti barnootiin jalqabeen jira. Oromiyaa keessatti ammayyuu barattoonni yuunivarsiitiilee biroo haga gaaffileen keenya deebii hin argatinitti barumsatti hin deebinu jechuun diduu isaanii himameera. Keessumattuu yuunivarsiitiiwwan Haramayaa, Madda Walaabuu, Amboo fi bakka garaagaraatti loltoonni federaalaa mooraa dhiisanii bahan malee barumsa keenya eegaluun akkaan sodaachisaadha jedhan. Egaan daawwattoota keenyaa oduun har'aaf jennee kanumaa hagammaatti waliin turuu keessaniif galatooma. Gama kiyyaan turtii gaarii.